Tokko hin sirreessina haala danda'ameen, qoy haa dhufu. So abbaa keenya sanillee sirba san fedhinnaa yoo qabaate, maybe isaaf wanti jechu yoo fedhinnaa hin qabaannellee rakkoon hin jiru jechuu. Kanaafuu haqa abbaa keenya sanillee, haqa Dachaasillee, lameenuu akka nu mufatuu hin qaban. Lameenuu tokkorra aananii tokko wanti godhuun sirriidhaa miti. Nama guddaadha, kabaja guddaati isaaf mala jechuu, abbaa keenyaafillee kabaja guddaatu malaa fi so akkasitti hubachuu qabdan. Dogongora inni abbaan keenya dogongoree jira jee hubatisanillee dhiifama gaafatee akkasitti wanta jiru sirreessinaa jechuu. Mee Kaasaatti fidaa jedhiin gaa. Kan isin na bira jirteetu tiyyaa isin wajji kaasii fidi jedhiin. Mee micoon eessatti lixxisa? Eenyu maqaan isii haa eenyu ture maqaan? Tiyyaa, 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 eessa jirta? Seeni, si eegaa jirraa bar. Yaa. Inni eenaa qoye. Abbaan keenya illee yoo jiraate, namni isa bira jirtan yoo jiraattan, asumaan nuuf seensisaa. Yoo immoo bilbila isaatillee qabaattan keessaan naaf ergaa, wanta jiru hin sirreessinaa jechuudha. Ani hin agarre bara, viidiyoo waraabameen arge. Dachaas maybe nu dhaggeeffatu jirta ta'uu danda'an. As bira kan hin taa'eef isin lameenuu tokkoffaa walitti araaramtanii dhiifama gaafatteeniiti. Wanta jiru hundaa'uu haamileen keettis akka cabu hin barbaannu. Haamileen kee, mooraaliin kan kee kan miidiyaa kanarratti itti dhufte, koofli kan kee akkasii miidiyaa kana itti dhuftee itti baxabaxxe suni dandeettii keeti. Baay'izawii sirbaan qofa osoo hin ta'in dandeettii nama harkisuu, dandeettii taphachuuf koofluu, dandeettii namaan wal barachuu, dandeettii nama hedduu hammachuu qabdaa jechuudha. Nam tokko bari wallee beekuu qofaaf bar, wallisaa ta'e qofaaf bar namni hin jaalatu bar. Osoo walleen kee akka fedhe bareede kan namni wallee kan kee hin dhaggeeffannetu jira. Okay, nama tokko tokko jira kanuma akkatti dhiigni isaa si harkisu, dhiigni isaa yoo ilaalte namatti toluutu jira jechuudha. So saniin nama boojite miidiyaa kanarratti koofla kan kee, tapha kan keetiin jechuudha. Dandeettii qabdaa, nama cimaadha. Yoo na dhageeyaa jiraatte haamileen kee cabuu hin qabu. Amantee jirta ammas sirbilleen akka akkas ta'e tokkoffaas nam tokko badii isaa tokko amanuun wanti sun ee akkas ture nallee na hubadhaa jee jira. Miseejii zamaanoon barreessee irratti jechuudha. Kanaafuu badii tanteessan akka badiitti fudhattee mooraalii kan kee kan cabeef immoo mooraaliin kee cabuu hin qabu. Nama hedduu amma namni kun hundinuu haa taa'e mooraalii kan keetiifi jechuudha. Abbaa keenyallee, haqa abbaa keenyallee eegne, haqa keetillee eeguun dura jiraata. As jala yoo teessin dhaga'u jiraatte seenii gaanii wayiin godhu deemaa saniif siif seene jechuu as. Jabaadhu, akkamitti jirta? Itti muddi. Ati immoo sirba Teedii dhaggeeffatu jirtaasa? TikTok ilaalaa jira. TikTok irraa akkana godhan ijoolleen na biraa bannaati. Akkas taanaan bareeda. Ilaanni kee xilaata kootiiti akkamittiin nama ati jibbitu an dhaggeeffadha. Giftii warra guddaa. Maayikii Faarsaa meessi. ቀሽታቢው ማክዬ በጣም ነው የምወድሽ ማክዬ። Ehew. Galatoomii bareedduu tiyya, thank you so much. የኔ ውድ ሁሌ ግን እንድ ላወራሽ ፈልጋለሁ እድል አላገኘሁትም። Oh, sorry, akkam nagaami? Nagaa jira alhamdulillah akkameet? Nagaa wallaahi jira alhamdulillah. Baga nagaa jiraatte jabaadhu ishee የኔ ውድ። Hayyee galatoom. Maayikii qashti intala biyyatiyyaa. Oo, akkamii? Nagaa miti fayyaadha. Jira wallaahi. Habiib. Mortigoota illee keessa jira. Rakkoon hin jiru amma warra wanti jeemte abbootuma dhimmaatiin walitti dhufna malee namni biraa rakkoon hin jiru. Harkachuu hin dandeenye jechuu amma mucaa. Taniin kaasa jettee kuttasan yoo jiraatte laalmee as jala wayii argattee jirti. Isii eeguun kuti isii eegaan jira baranu. Ati bilbiltee fi Yaa bilbilee fi I think karaa daqiiqaa 30 akkas duraa. Itti dawwalimee amma maybe aaree ta'uu danda'a. Okay, biheetiin itti dawwalaa gizeen dhufe na deebisi. Okay. Murtii guutuu naqeettan hin jiru, murtii guutuun as jala. Hin jiru, as jala hin jiru bara. Qoy eshi eenyu murtii guutuu qoyayee. Nana. Eessaan fida gaa isin agarree bar hin agarree bar kalaa isin agarree maal godha dubaan kana caala waan danda'u godhee hin jiru maal godhanii. Jedhanii barra eega rafaa jiraate maal goota eegaa. Waan dandeenyuun bira dhaabbannee gargaaruun nurra jiraata okay? Cinaa jirra inshaallah. Yalla. ሰላም አለይኩም። Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jirtu. Nagaa akkam? Nagaa alhamdulillah. Waan gaarii gootan dhugaa dubbachuuf aniyyuu kana yeroo gara irratti akkasitti gamaa gamanaan itti haasa'an baay'ee tokko namatti dhaga'ama. Waan gaariidha walitti araarsuun dhugaa hedduu nama dhaga'ama. Garuu argachuu hin dandeenye kaa yaalte garuu inshaallah. Yaa yaallee jira garuu argachuu hin dandeenye. Yeroo miira kana keessaa ba'ellee ta'uu danda'a miira keessaa ba'u obsuun uma gaariidha. Dubbiin bultee fi lafeen bultee tiruun bultee lafee taati jedhanii. Dhalatuma uma gaarii yaadutu khayriidha waa hunda keessattuu. Mee nagarreen. Tiyya si eegaa jirra maal taatee tiyyachumaan miliixisa? Na baasee network ta'uu danda'a dhiifama obboleetti. Isa eegu jira mee itti kanni please dubbisaanii. Baallaa dubbachuu hin danda'u. Xiqqoo wanti aarrirraa kakee wanti ka dhukkubu jira. Xiqqoo haa tasgabbaa'u. Borus iftaanis ta'uu danda'a, dubbisuu dandeettanii xiqqoo haa tasgabbaa'u mucaan kun. Tasgabbirra hin jiru, haa tasgabbaa'u. Maaltu dhukkubeen? Coggaarra dha'u maal jedhaa? Wallahi guyyaa guutuu xiqqoo wanni haa oole na dhukkubedhasi haa tasgabbaa'u. Jechuun akkasitti illee wanni ta'uu qabu bara, akkanatti illee lafa dha'uu qabu bara, maaliif jennaan. Wanta manni irra jiru sirrii miti. Namni kana caala wal godhaa bar, kana caala maali, namni waa meeqa waliin jaabar, waa meeqa waliin jaabar. Sirriidha namni. Ara live jiraa jechuun jira, live jiraa jechuun jiran bar. Ammaa miti. Arra live ture dhugaa guyyaa keessa. Haa tasgabbaa'u. Ijoollee waliin dubbataa tures waan ta'eef guyyaa haa tasgabbaa'u. Achi booda dammoo borus iftaanis dubbisuu dandeettan. Rakkoon hin jiru, abshir jee. Nuti isa qarqaaruuf malee waan biraatiif miti. It's normal. Homaa rakkoon qabu. Warri komantii tasgabbaa malee maal taatan, dirqiidhaan fiduu qabdi moo? Ee, dhugaa bulfachuu wayya waan hundayyuu, inni illee boru tasgabbaa'uu danda'a. Yaa. Maaltu jira ni beektanii, wanta jiru. Wanta miidiyaa waan isaan gallee fi dubbii yoo bubburteellee wanti isaanii irraanfatama sii galee. Wanta oowwee san gizmoo oowwee sanis itti fayyadamuun irra jiraata sii galee. Saa oowwee namni hundinuu footoo isaa maxxansuunatti itti fayyadamuu jiraata. Bulee bubbulee torbaa yoo dhufe ajandaa biraa dhufa, ajandaa biraa isa dhiisanii ajandaa biratti oofanii jechuudha. Akkasii warri miidiyaa amma boru waan biraa dhufnaan yoo dhufe yoo namni isa dhaga'u hin jiru jechuudha. Hanqa dhukkubee fayyee ka'eessa wanta oowwaa sababa oowwatti fayyadaman. So akkasii rabbi isaa fayyisu bakka, wallahi rabbi isaa fayyisu, waa maal jenname. Akkasii bakka, anis game tiyyeen taphadhaa, narraa gayyaa. Maal jettan? Akka beekaa shugguti. Egaa Yaa. Jedhin jedhe. Maal jennaan, dhukkubaa jettee, dhukkuba coggaarraa dhukkuba jettee, innilleen akkasi dhukkubsatee lafa ga'uu hin qabu jechuu barbaada. Maaliif jennaan, namni kana caala wal godhaa bar miidiyaa kana irratti, maali kana caala nutu waa meeqa nu goone miidiyaa kana irratti, namni akka kiyyatti waa meeqa jedhamee fi dhakaa fi balaa fi baleen itti buutee jira miidiyaa kana irratti, ganamaa galgala jechuun wanti hin jedhamne hin jiru bar miidiyaan aanuun dhukkubsani. Maaliif jennaan, kun waan sirreeffamu tokkoffaa badii xiqqoo ni qaba. Badii isaa sanis hubatuun irra jiraata. So wanti oowwaamu isaa oowwatti itti fayyadamuun itti jiraata si galee. Akkasii rabbi haa fayyisu, wallaahi yoo dhukkubee jiraate illee ni qarqaara jechuudha. Bakka gad bu'a. Zanaa fataan ja'a. Nama mana namaa dhufe narraa deemaa namaan jaane. Kuni mana miti barxiqishoo, rarraadha. Just I'm joking bakka. Hayyee. Gaarii. Hayyee, tole. Welcome to our home, my heart. Welcome. We all My head. like this. Sorry. My head ጋር እንዴ? Waalaikum salam. Akkam, nagiyaa, fayyaadha? Jirta. No, man. Akkam, nagiyaami? Our legend. Alhamdulillah. Jira, alhamdulillah. Anta maal tuumiin dhaggeeffadhu, mucaa si bira taa'ee akkas Jawaar gaafatee sanaati, maal dhiisin jettuuni? Maaki, waan sanii irraa haasawwan barbaadu beektaa. Garuu ammoo tuniyyuu Dhiisi jechuu qabdaan ture bar. Garuu ammoo tuni maal beektaa, wanni tokko maaki. Dubartiin iyyuu namni baay'een wallaahi billahi viidiyoo amma arge malee waan inni jedhan geessan. Taphannu game. Namni geessan dhageeffatan jiru. I'm telling you. Oy, nam lama lamaan taphannaa. Oy. Maaki, wallaahi billahi na. Kan ammaa anuma qaxxoo dhufte malee. Ise. Maali isiin afaan maalii haasoitu warra isaa? Somaaliidha. Oromiffas ni dandeessi. Itti dubbadhu. Okay. Hin dubbattu jeeti bara akkam nagiyaa? Mee isin sadan keessaa inni qonjoon bareen. Fayyaadha? Eh? Isin sadan keessaa qonjoon inni bareen. Bareenni. Amma hostanii sadan gabaabaa taa'e. Shashad iyo gargaraac dadka ha igu ceebeynine. Warri koomantii warri maakii biraallee amma tanniin sadii osoo gabaabaa tam dura irraa bitan. እሺ Ati maali gabaa? Ha? Ha? Guys. Gabaa bareedinaan hin baana amalaani malee. Jirtan teessanii na laalinaa tap tap godhame. Haya? Kan hayyuudha gaafa fudhatan malee. War shaashada ma i gargaraacdaan doqomyaaliyo. Ani na rabsaa jira akka sannaaniin afaan nunnati. Zikra ati Somaaliyaa hin beektamu? Guys, No, ishii Oromifa beeka. Chokko wal bariini. Maakiin paawundii meeqa baasittanii? No, nu ragaxaa jirti ishee bartu. No, akkas hin ቆንጆ godhin ብሎ beekaa. አውቃታለሁ። እንደዛ አታረግም። Okay. Rakkoon hin jiru. Guys, tap tap godhaayyee. Makoo fi makoo warra mallee akkuma feetetti burraaqii jawiin tuqin malee. Damma baay'ee baa gammadde bannaashin. Eenyu ana? Obboleessi kee biyya galeera.